Waan biraa na keessa kaasin ka'e. Kai naa siin jee kai kai kai. Keessatti Waan biraa na keessa kaasin. Ellaanuu ati harka wardaa keessaa Aboo deem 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 obboleessa kiyya. Sinna deemu bara. Ifraa bira teessees waan hin taane asiin kai deem. Ammaa xiqqana deessifteessan. Bagaan si dhee deemaa gabbee. Deem waan feete biddaa deem deem. Maal biddaa? Deem ifraa waan biraa keessa kaasin ifraa ammoo waan biraatti dhaga'ama kai gabbee deem. Eessatti Kai ifraa gabbee? mataan ogusin as teessee. Awwa kan numarraa eessatti. Ifraa hoo gabbaas mucaa kanarraa kai gabbee hoo. Ayi. Kai gabbee siin jee hoo. Eessatti gabbaa maati dubbii. Awwa kai gabbee haa. Awwa feete si deema. Awwa kai gabbee siin jee deem. Aboo deem gabbee. Deem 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 sitti dhaabbatini deem deem. Hordoftuun tun maal keessa jirti osoo hin qoranne akkas ji'a osoo hin dura isirraa kaxa sirraa kaxa adeero. Haxaa miti isa booqatummaa akkanumatti amma waa hundaan hin dubbisin mee kalaas boo. Siin dubbisiisaa mi siin dubbisa boo. Nadiisi Hin waan. dhaqin achi. Ammoo. Wadda maqaa Bara amma isii isaanii barbaadu jiraaru. Wadda kan gootan. Silaa jirufte. Wadda sii fi gololchaanis wal kan gootan. Nuti moo. Ee sii golchaa wal kan Asambar gootan. walitti isaan jaarraa. Ifraa waan kana keessaa bee. Yaa ifraa teenya keessaa bee. Mucaan kun mumkin sii fi gololchaa weerroo wal taa qabaatiti if kabajaa gaamma. Kabajaa maali kabajnoo naaf inni duraanis wal taaneetuma hojjaa jira warra. Har'aa miti durirraa hojjaana. Sabar inni kun saayiba kiyyaa gololchaan kunis. Maala isaanii Garuu saayiba kaxatti biran dhaabbadhu. Kaxaa keseera. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi deeggartoota chaayinaala Birraadha. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaan keenya qonnee rabbu. Jeebbararee isin bira haa ga'u isiniin jenna arraan tana kunoo kiyyoo fi Ifraah tu biraan jira. Arra Ifraahitu akkumaan isiniin jeetti kasii irratti gadhiifna saniis ilaaluu ni dandeessanii. Isiitu tutuwa birraa koottu haajaasiin si barbaadettee na yaamte ka isii irratti adda baafadheetiin jira. Garuu bikka tana keessa haxaa isaa qaba malee wardaan qabduus hin jirtu. Ifraa tana haxaa keessa naquu deema obboleeyyan kiyya. Takkanaati salaamtadha. Assalaamu alaikum jaammee dura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin aarinaa garuu waan isiniin jiraanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ifraa ni dhageessaa mi? Kataa amma ta'e Dhagee Ifraa birra. na dhagee Ifraa. Eenyu kataa keessa galchuu deemate qaama akkanatti. Ifraa badii keessa naquu deemtaati. Badii takka keessa naqu. Badii keessan akkamitti dhalaa dhalaa jireette waan hin taane dhuftee ittiin taati. Waan taane Dantaa fi goote siif dhee. Haadhoo duuka. Boo maal si goote wardaan? Duuba nama dheetaa kan ni dhiisanii. Mucaa keessan kana qabi gaamaa. Qabi micoo tana deebi'ee yoo waan biraa ta'an keessan jiru. Ifraa teenya dhageeffadhu. Birra. Awwa Ifraa kun nama kabajaa qabu dhageeffadhu. Wanti si Amma isin waan takka quban qabdu akkanatti goyee naquu deemta. Waan kanaaf dhuftee meemmaati waan kana addaan Ani Ifraa hin naameera. Kalaas Ati hin yaamne. Kalaas yoon si hambaaddees addaan baafatteeti waan Addaan waa hundaa baafadhe. Ammoo. Baditee tarree dhoyte malee wanni wardaan si dhoyte maali aanaa Wardaa moo? Maali machi dheetti maali dheetti akkamitti waa jettan? Maali bakki dheeyitaa juusiitii mi'a kana dhoyiteef? Dhaqeetiin akkaama wal garraa'u naaf isin. Saduu akkamitti Ilaa manatti naquu taaban. Yoo gaa Abrahaimummaa dhageeffadhu. Yoo Abrahaimummaanu yoo haa Abrahaimummaanu si dhiise gololchaan jaartii isaa dubbachuu isaa beeka inum yoo inumaa dirree beete gusa biiftuu hojii dhaabee jira jechuudha. Gololcha moo? Ee gololchaan dirree beetiti biiftuu hojii dhaabee jira jechuudha. Yoo arra yoo ati isii tana waa gootee inni cal jee taa'e. Gololchaan sirri jira. Gololchaan sanuu if hojii if kabaja. Boo waliin badii irratti oofu jira wardaa irratti. Isiin fuusifte haya duraan akka feete taate isallee hiite wal waa meeqa wal godhanii haya mee eega jaalatan wal jette akkuma obboleettii isiin laaltee fuusifte isiin nagaa wal jiraa jirti maaltuututti geesse biiftuu. Maaltuututu isii baasuu haadha manaa duraan qabdu haadha ilmaanii baaftee isiif ifii hattee fumaa jaalatte. Ani illaan kanatti koo haara deeroo. Ilaan kanatti anis barkufumaan qaba. Duuba osoo nama qabduu maaliif ati biiftuudhaaf biiftuudhaaf kalaqa goote Rakkoo isiin qabdu ni garte. kalaqa goote baddiin akkana Rakkoo isiin qabdu ni garte. Biiftuu Rakkoo wardaan qabdu. wardaan kalaqa kana qabdu. Wardaan haalata gurguddaa qabdi isiin. Kalaqa kanaa kana jiidha haa boo amma ajaa'iba natti amcaa keessa kun. Boo kana ati oduma quba qabduuti sana irratti dhiibdaa rakkoo tana. Narta dhiidhaan kaasii badii qaba. Sababni na dhoyte moo? Andaquu dhagaa. Sii qabuusise wanta biiftuu. Ati maal jettee haasofte? Sii karaa Waan banee. jettee loon laatte wardaan kalaqa qabdii biiftuu miskiina jettee maal haasofte? Biiftuun miskiinee har'aas boruus. Boo biiftuu mujrima boo tan namni hin beekne mujrima Mujrimummaa silaa. waan inni nama Kan bittee mujrima nama beekne. bittee akka feete nama gootu muciyyoo siidhaan dachii gaddaa. Aboo isiin amma Waan badii siidhaan deemtu. Isiinuu ganaasuuf ta'e isiif ati biraa bootaami. Aboo laal wardaa tuquu hin danda'an adeemu dhageeffadhu. Ni garta Laal gololchaanis hojii hojii. Isiinuu- Gololchaa Irraa awwaa biraa keessaan jira dhageeffadhu. Dhagee kiyyoo kiyyoodhaa dhagee dhageeffadhu. Maalin dhagaa? Obboleeyyiin teessi qabuu deemi ifrateen natti illee naan waan jiraatiin hima. Obboleessa kiyyattee naan deemi qabi obboleessa kee kana. Maal qabdu isaa? La wardaan Qabii qabii maal ifii ol qabdu? bahee dhageeffadhu ifii ol bahee ol bahee wardaan haxaarra jirti akkamittuu dhoyti akkamittuu biiftuu dhoyti biiftuu miskiinaa jee biiftuu tana inni waan ta'e ni beekaa dura. Biiftuu beekee. waan isiin taateen beekaa Ni jira beekaa. mataa ol dhukkubseeti. Anis akkasumatti hin beeku. Haf wal goonee dhequmaa ol dhiisachee. Tamam Anis akkasuma. biiftuun nama haa'ina guddaa mujrima Hangaa waan kana nama ati gaa si badii as keessa biratti isii baate. si biratti akkasii mi'a na bira kabaja qabdi haa. Eegaa wallee Nama kabajaa waan ni bira takka waliin qabu. daleedan. Maal Horii waliin waliin Ati daleedan. ammaan tana isii bakka lolta wardaan tuqinaa tuqinaa jettee Wardaan lolta. tuqinaa. Allah haqaan na lolchiise. Haqaan na lolchiise malee. Sun qoxxaane jechuudha. Dhage anna qoccee garuu bar dhiiga isaatti san bar wajji deemee bar ni naafna. Bar jechuu kiyya halaxa dhahameetiin aarini ati dheeyxee hordaa jolloniin siin jee bar. Ati warda sin geessin inni bar dhalaa dhalaa jiraaf jee waan hin taane si qochuu jiraan ifraadha. Ni dhayitii beekame Ifraan. Kanaaf haadha kun maal dhaqa maaliif dhiirti dhiiraa jira dhalaa dhalaa jira. Isiin waan dhalaa taatee dhiiratti harka laatte jechuudha. Maaliif harka Kanaaf laata? dhaqaan malee dhiiga Dhaggeeffadha. Allaal dubbiin kee Halata takkuma isaan qaban. ani halaxa isaan kana hundaa'u keessaan quba qaba qaceelottiin keessaa qaba tamaam. Waan biiftuun irratti hojjechuu deemtu malee waan wardaan haxaa irratti ofu jirtu hin jirtu. Waan biiftuun akkumatti wardaa tana baaftu mala. Isumaatutu hayyamee fi akka fuudhuu goosise. Deebitee harkuma isii nyaattee isuma tana gabbaaftee Abrahaam kana hiiktee wanni kana galee Fuusiftee booda hinaaffaa ifumaaf eegalte haa. Hinaaffaa Hinaaffaa eegalte. Xiyyoo dhufte. Fuusiste maa fuusiste Taphoota- maal hinaaftee nama Eh, Ta fakkaata. boodaatu hinaafa malee ta duraa. Fuutee isii dirtee boodarraan naa jira hinaan naa nama dhoyte. Barmaan ati wal dheeyte an dhaqee ilaale viidiyoon hin mariimne maan irra ilaalin maal irra ilaalin An maaliif nama? Tamaam dhageeffadhu dhaqee ilaale bar biiftu san maaliif narra ilaalin ati ol baatee maal haasofte bardaan kalata qabdi miciyyoon kun miskiina jettee Lolloltee fi kanuma waliin laa an waan lollotti isaan narra ilaana an dandaaf na amtan narra ilaana. Ammas dubbannu baaftee waan nama hunda naa sooni. Warda. Laa isin irraa an dubbii tun ragaadha an dheeyxee ifraa akka hordatti hin dubbanneefin as gubba beeyaasoo jira wardaan. Wardaaf loliniif dhiigaan raabbii yomtaa keenyarraa wardaaf loltee kan itti dhaabbatee. Mee dhageeffadhu haqaan na lol ana haqaan na dubbisu jira malee baaxiin na dubbisu jira. Inni haqa ni qaba haqa hin qabu hin jenne haqa hin qabu hin jenne haxaa isaa qaba isaa saakimaniituma haakima geessaniituma isii sanitti dubbachuu dhabudha maaliif isaa akkanatti seen ol bee miciyoo tanarra waan hin feene haasa'e waan hin haasa'e wardaa qaxaa qaba biiftuu miskiin akkamitti tuqa fuudhu haa fuudhu dhibba fuudhuu danda'a jee maaltu isa haasofsiise maaltu isa haasofsiise tamaam haasa'uun qabu kan hunda kanaatu isa dho'isise malee firaa teenya haakima ni geessina adi deemnee ilaalla garuu ati mucaa kanaa jettee Haakima baay'eetu jira. mucaa kana jettee akka wardaa hojii dheexee waan tokko As keessa jiraatanii dubee isaan. ni jiraattee As keessa jiraattu akka mangaan irraa kafalutti. mee Gara lachuu kunoo diinii wardaa fi siin isa. namaatu Mee haa jiraattu. Abra jaarsummaan isiitis gololchaanis hogguu isii lole namuu isii lole bona biraa dhabdanii miciyyoo Takkaanaa jiraattu. miciyyoo isi bira dhabdan maal yoo Nama biraa dhabdanii. Nama ni qabdi. Nama qabaan naannoo dhawanii fi waliin. Aboo dhaggeeffadhu wardaan tuttuqanii yaa ifraa ta'e dhaggeeffadhu ansii gorsa biraa ta'e mucaa kana jettee Maali ati? waan fedhe alaa qabtu malee isaa jettee waan ta'e. Wayinurraa baasuu dhufte moote mee isiif sila. Maali? Amma Isuma hojii jiraa jira. Ifraa kottiin ajimee jee naa malee baram tanaahu jee bar quban qawwar silaa tana taate ni hunduu maaliif akka ati dhaamtee sarkeetiin jiraan tamam kan ifiif dheengaddaan sitti himen lafa duraan aboo biiftuun kata qabdi wardaan tun wanta keessa hin jirtu wardaan tun waan dubbattee hin qabdu biiftuu tana jettee wardaadhaan wanta kan as guba baatee lama danjiiniin siin jee ol baatee waan feete haasofte tamam gee miciyyoo tarra waan hin taane oofa Haala sammaati maal baasuu fuudhe isa feete? amba haa fuudhu yaa boo haa fuudhu amba Maal baasuu feete isaati nu keessa? Maal baasuu fedhe? An dhugaadha dhuguma jirtuun ifratti himu jira. Dhugaa An ee kaxaa si dheetiti ifraahin achi hin dhaqiniin jeen kaxaadhaa mucaa kana dha'e akkana jiru jiran hayyee. Haxaa ta'ullee bar haxaa ta'ullee numa itti dhuftee mana gee hangaa kanumatti dhuftee gaafachuu qabdi malee. Sa'aatii ni beektaa kiyyoo kana akkuma ol bee xarraq joosanii isii dura dhaqee xarraq ja'a miciyoon gaa iddoo onnee dhaban sombaan nama dura itti oromoon hin qabdee dhoyte gaa haa hanga sun dura dhaabbatee xarraq jee. Naa dura dhaabbatee na dhoyti numaa sila. Isaa isii miti dhiirti nuun akkatti jaalan dhoytu haa. Maal si dhoo hin deessu duba maaltu si fidee waa isii. Na jala dalagu jirti isin. Ilaa hanqaarraa. Atiitu dhaadachuu jiraaf. Ammoo haadhaaf dadduun eeqa. Maa dhaadattaaf duba. Mana kana bara dura qabdi biiftuu dheeyi. Ati amma biiftuu tanaa jecha isii dhaadattaa dhageeffadhu. Biiftuu tanaa jecha isii dhaadattaa. Inni amma moo. Boo biiftuu Amma bakka bar magaalaa kana dhaadachuu bar isheen dhuftee ilaaltee jirti odoo bar. ta'e. Amma bar isii dhaadachuu nu dhuftee jirti bar. Ati amma wanta nu keessaan oofini amma birraa biyya. Aboo if kabaji amma. If kabaji. Laal tamaam gololchaaf deemtee waan feete laakin. Gololchaanis haxaa jira biiftuullee kataa jira. Arraan kana gololchaan silaa yaade jaartii isaatti lamaan dhageeffadhu. Baasee jira arraan Wal qixxallaaluu qaba. Arraan tana. Baasee jira qubaan qaba. Wal qixxallaaluu qaba malee wardaa irra jira. Wardaa takka hin godhani. Wardaa wardaadhaa fi isii wal qixxallaaluu qaba malee arra wardaa irra horsuun qabu gololchaan. Sii galee yeroo. Waa takka maal naa galoo. Ay duuba. Maal naa galee jirtu. Ammaas jaalala dhaqi. Haa ammaas si dhooytee walakkatti adda siyaabaaf tummaa si dheeta. Amma moo walakkaadhaa. Namni duuba haa adeemu yoo rarrafe. Anaa akkas godhuu ta'a. Anaatu walakkaa akkaan akkas godhu takka Inuu walakka addaan baasti inuu ati. War waan Dhugumaan haasoo jira. Ifraa ati cin dhaqin. Ifraa mucaa kana gorsee hin dadhabee cin dhaqin. Taa'iin jeen bika san dhaqin. Wanni ol baatee an lafattis viidiyoo durattis jeeni viidiyoo achittis gorse aboo gololchaan tamam jaartii isaati lamaan tunuu. Garuu biiftuun taphaa keessa jirti gololchaallee waan kana wanni caljeef harka keessaa qabaachuu hin dhabu. Bikka kana wardaa wanni ol baatee xuuxuu wanni hordaa dhaadattuuf hin jirtu hin jeen. Afaaniin haa naan jeen waan fedhe haasawa. Dhaqee akkasitti dhaadachuu jira. Dabtuu itti addan dhaabne dhaadachuu isaa sana. Tan hundaa haxaa keessa isaa jira malee Amma bar wardaan kaxaa keessa dhaadachuu fi waa hundaa biraa kuteetiin egaa isaanuma gartee bikkuma isaan jiran. Kanuma malee waan bikkuma isaan jiran hubachuu jira ammaati waa hundaa. Adeera keenya gabadhu. Dhugumaan siima natti Maarree godhii si kalata qabaa. Kalata Dubbii qabaa. deemtuun tana hundaa'u achuma silaan irraa dhiibtee hoyyaan Hin ammaan. dhiisan. Haqaan na dubbisu jira hin dhiisan. Bagana haanta fe'ee maamna haanta hin dhiisan. Dubbadhee waan fedhaa jette malee. Taane ati wadda dhaabbata jirtaa yoo. Wardaan dhaabbachuu jira bar. Haxan nu dhaabbadhaaf na haamtanii isme. Mee isinii kun amma haxan nuuf dhaabbadhuuf na haamtan moo maali? Haqa dubbadhuuf na haamtanii haqni jiru kan maal bara. Inni kana haqaa miti akkatti. Haqaan haqaan dhiiga namarraa bu'ee agartee isimaaf akkasiin dhaabbatta amma. Laal ilma dhiiraati haqaa isaa isa dha'e ol bahee arraan tana wardaan kalata qabdi biiftuu haqa qaba biiftuun jaartii isaati maal jechuu dandeessiif maal jee haasa'u dura biiftuu.